Mary wanti munjira. Sarra dufte. Asu bishoftu. Waqiyo malsif gode waay malit kan duga baatu. Waqiyo wanti ninaf gode waan guddada. Jireenyu ko onkan andura dabarse jireenya mijataan turre jireenya baaye jibbisiisaa fataada turre. Kana keessatti hojii siin qabuun turre. Torba roobi darbee addana soomaaf karata dhufeentani gaafa sana aan dedheema cheerchii kana gaafa sana dhufe. Gidduu sana utuun taa'aa jiru namni waaqayyoo mata duree hadhaa keetu mi'aati jijjiirama jedhu lallabu turani. Gaafuma mata duree kana himaniidhani ashaboo fi bishaannaa fidaa jedhani nafuurri qulqulluu ajajeennaan. Ashaboo kana kan nyaatee jireenyi isaarraa hadhaa'e mi'aa waanuma dhadheen amantiidhaan utuun taa'u utuma wangeela lallabaa jirani gidduutti kaayinaan jedhani achi gidduun taa'u. Enaan ol keenan Meerii beettaanaan jedhan. Enaan Meerii nanumadhaan jedhan. Enaan waaqayyoo jireenya sitti hadhaa'e har'a sii mi'eessanaan jedhanii natti dubbatanii baqa kana jedhee wanta hin dubbachuu danda'u miti jechuudha haalli yeroo sana keessa ture. Kanaan duras kan hin dabarse sa'aatii sanatti immoo haala baay'ee jibbisiisaa keessan ture. Kan namni tokko hin beekne jechuudhaan baqa abamta baay'ee sammuu kootti ulfaatu keessan ture. Enaan achii booddee. Na waamanii kottu har'a mi'a hadhaan kee mi'aatti jijjiirama namni hadhaan kee mi'aatti jijjiiramu tokko siidha naan jedhanii achi as na baasanii ashaboo sana fuudhanii na nyaachisan. Nan gammadee gaafan ashaboo sana nyaadhu jechuudha. Achi hojii qabdaa naan hojii hin qabuun jedheen maaf dhabdee biyyoo dafee argataadhaan namoonni baay'een beeku an hojii ma dhaabbataadha jedhamu 2009 kaasee marraatti biyya kana keetti hojii dhaabbataa hin qabu. Namni baay'een baqaana nuffaniiru amma nama dhokachuu gootti hin ga'ee jechuudha. Baqaana hundumtuu na beekama qaama natti moggaasanii qabu jechuudhaan kan hojii hin qabne akka jireenya koo sirriin taane ani jireenya koofan jibbaa isa xumuraa jechuudha eeggadda ji'a lammaffaa keessaa gara maatii koo biyya hin gale. Amma gaafa biyya galummoo waan baay'een naan jedhame baqa naan dhuftee dadhabdee dhufte faa jecha jedhamuun baqa maatii koos dhokadheetanii ammas deebi'ee dhokadheen dhufee jechuudha maatii koo. Isan dhufillee namni tokko illee na arguu isaa waan hin barbaanneef akka dhufeen ofii kootiin lafa namina nagarree dhaqee mana kiraayi fudhadhee taa'utti hin ga'e. Qofaa koo jechuudha biyyaa dhufee tan ofii kootii malee karaa fudhadhe. Maaf ammas hin dhuftee naan jedhu waan jedhee yaaduu fi dhaqee baqaachi taa'e. Innaa gaafa dafinoosaa akka cheerchi addanatti raajin darajee fa'aa addanatti cheerchi sagantaa jalqabanii namarraa dhageetanii iddoo isaa yaafadhee roobii masana ganaman dhufe. Gaafa dhufee dheedhu natti dubbatanii hadhaan keessii minyaayera naan jedhanii hojiis akka hin qabnee na gaafatanii naan hin qabuunnaan hin argattaa deemee naan jedhan. Waan baay'ee nama ajaa'ibu asii ashaboo sana nyaadheebee nama fayyaa fa'aa utuu lola tokkoon qabaatiin naan olii jiruufaa jira. Gaafa nasii ba'u nagaa na gaafatan. Ashabochuma nyaatte. Dabalaa kan waaqayyooti. Mataa gararraatti kan waaqayyoo abbaan hojii kanaa kiristoos. Tole. Baqa waaqayyoo midikkita natti agarsiisuu jalqabeeradhe baay'ee kadhachaa turte sababa haala jireenya keetii kanaafillee kan ka'e ati afurri kee baay'ee dadhabeera naan jedhani hin faarfatta kanaan booddee maal hojjechaa turte naan faarfachaa tureen jedheen dhuguma afurri koo baay'ee dadhabeera baqa waaqayyoo meerreen itti kanaan dura dubbachaa turte kan jedhamu ija namaafaatti ba'uun soraadha sababni isaa waaqayyoo iddoo baay'eetti gubaa'ee baay'ee keessatti waaqayyoo wanti natti dubbataa ture waan baay'eedha waan ta'eef. Haalliyaan keessa jiru immoo sanaan faallaa sababa ta'eef nan soraadha. Cheerchii dhaquufaan soraachuutti ka'e achii booddee baqa waaqayyo hojjechuu jalqabdeen jira. Ergi gaafa sannaa kadhatanii kaasee jechuudha. Namni natti dhufee na kaana gaafa ati koo cheerchii eessa deemaa jirta eessa tajaajilaa jirta nuni eessa iyyuu dhaqaan jiru hin jiru askottoodha. Amma immoo abbaa sana bira gaafa hin darbee abbaan tokko immoo natti dhufu askottu naan jedhu naga gaafa. Kanaan booddee immoo hin iyyaafatamta naan jedhaniiru isaan. Durii namni dhimma kee iyyuu qabuus hin jaallatanii erga raajii sii kadhatanii booddee hundumtu askottuu jalqabdi. Hundumtu askottu naan jedhu nan kolfa gaafa namoonni akka naan jedhanii jechuudha. Tole ergasi sanaan booddee immoo erga raajii sana raajanii hojii isin argatta naan jedhanii biyyatti sana booddee immoo hojii hin argatte immoo maaltu ta'e. Achii booddee baqaa facaasa eeggaddaa jechuudha akkuma isaan dhaqee ofii keetti gaafadhanii ijoolleenis iddoo hojii sana fi lafitti dhaabate namni hojii gaafa taaruus hin jiru hojichis fudhachaa jiru. Dhaqeeman gaafadhee naa waardiyaan hin jiru naan jedhe achi anaaf rodee bu'a laafi mana sanaa gannatti beekottu naan jedhe maal naan hojiin barbaadaan jedhe kottuu seenii naan jedhanii hojii nagashanii jechuudha. Hojii argatte. Dabalaa waaqayyoon galata ulfina isaa.
Tole kan kalesa engada sino dulle sitarara me undum tu sidu bisu jalkabe kan kalesa engada hala jiruf jirenyaf jede sirra goru jalkabe erga raji si kadatani so gitte sana afanke tin kamaste bodde undum to askottu jalkabe amma mi waka ketin sigargare forra kebre ratelle abdi dabde kufte kofake sitmane krai forra tetaw jalkabde waqayyo maljetta sabakana fi modam sakame kamta an wantin jero waqayyo waqa hala namma madalu miti jirenya GPC sa kami ke sayo jiratani yu namoni do kana jirtani utun to kodo kon wani da basi siti mete sayin da ke fatangaru sababa sati titi fitu bacun dandaw hala kami ke sayo jirada jibbamo kami ke sayo jirada qofuma kami ke sayo jirada hala hatta kami ke sayo jirada waqayyo inne na bute ke sana base isini bute ke sa zimbasun dadabu ija fori chaf garata kenna bagagamatte macam tu dia kan berat-berat, tu negara macam ni, tolong.